Israa'el Somaliland ambaasadara haaraa muuduun dhagaameet kan inni jiru. Akkuma beekamu bara darbe egaa Somaliland beekamtii hiyyummaan kennite Israa'el amma immoo ambaasadara guutuu akkatti muddate kan isiin jirtu. Ambaasadara Miikaayilootim Israa'el Somaliland ambaasadara Israa'el jalqabaa ta'uu muuddameet kan isaan jiran. Ambaasadarri kun egaa kana dura Keeniyaatti ambaasadara Israa'el ta'uudhaan hojjetaa nama ture yommuu ta'u yeroo ammaa kana immoo Hargeysaatti ambaasadara guutuu ta'anii kan isaan jiran. Xalayaa muudamaa isaanii pirezidaantii Somalilandiif galchuun isaanii dubbatameera. Murteen Israa'el kunis egaa Turkiyyee fi Somaaliyaa irraa mormiin guddaan akka mudatu kan eegamu yommuu ta'u akkatti muddama dippiloomaasii fi siyaasaa guddaan uuma jedhamee sodaatametti kan inni jiru. Israa'el biyyoota gurguddoo addunyaa keessaa biyya jalqabaa Somaalilaandii beekamtii hiyyummaa kennite yommuu taatu Somaalilaand akkuma beekamu waggaa 30 oliif Somaaliyaa jalaa baate kan bulchitu akka bulchaa jirtu ni beekama. Ta'us immoo sadarkaa idil addunyaatti beekamtii hiyyummaa kan hin arganne yommuu ta'u yeroo ammaa kana immoo Israa'el beekamtii hiyyummaa kennuu bira darbee ambaasadara haaraa kitee muuduun biyyattiidhaaf akka carraa gaariitti fudhatameet kan inni jiru. Naannoo gaanfa Afrikaatti immoo muddama siyaasaa biraanii fida jedhamee sodaatameera.